Daawwattoota qophii Sona Oromiyaa kan nuti argamnu magaalaa Gooreetti. Magaalli Gooree bara kam hundeeffamte, haala kamiitiin hundeeffamte, bakkeewwan hawwata turizimii immoo magaalitti keessa jiran maal fakkaata jechuudhaaf iyyaafachuudhaaf egaa gara magaalaa kanaatti dhufneeti jirra. Magaalaa Finfinnee irraa kiiloomeetira hedduu deemuudhaan kan nuti gara kana geenye egaa magaalli Gooree magaalaa seena qabeettiidha. Bakkee hawwata turizimii adda addaa of keessaa qabdi. Keessattuu hambaaleewwan adda addaa umurii waggaa hedduu lakkoofsan magaalaa kana keessatti kan isaan argamani. Kanaaf egaa magaalaa kana keessatti bakkeewwan hawwata turizimii akkamiitu jira? Manneen durii duriitu jiru, manneen umurii waggaa hedduu lakkoofsan armoonotaan kanneen ijaaraman, haalattiin daawwataman yeroo ammaa kana magaalli Gooree immoo maalirra jirti jechuudhaaf iyyaafachuudhaaf garanatti dhufneeti jirra. Akkan waliin turtan gamanumaan isin affeeraa. Egaa wanta asitti argamu tokko lamaan isin biraan geenya. Nu duukaa bu'aa jenna. Maqaan Gooree jedhu afaan Oromooti. Gooree jechuun as jalladhee Gooree bulee jedhama miti. Isarraati karaa deemaan tokko dhufee addana bulee eessaa dhufte jennaan achi Gooreen bulee. Gooree taniin bulee. Gooreen illee siin dhabiin jedhee eebbisee darbeera. Kibba lixaa kana ilkaan arbaa, urgooftuuwwan adda addaa, xirinyii kana bal'inaan daldalamaa nagadamaa tureera. Sozuwesti beekamoodha gaa pirishees warri ta'an kun ilkaan arbaa, bunni, warqeen daldalamaa tureera. Bara jaarraa 10 jaarraatti jalqabe. Haaluma kanaan daldalli sun yeroo sana eessatti deemaa ture? Gara Matammaatti, gara Mitsuwaatti, gara Asiibitti deemaa tureera. Haala kanaan Gooreen giddugala nagaadiraasotaa baay'atanii nagaadonni deeman jiru miti. Gara Matammaatti sansiin jedha kana walqooda daldaluuf. Innaa haala kanaa yeroo isaan deeman as giddugaleessa Gooree godhatanii turan jechuudha. Gara jaarraa 17 jaarraa 18 innaa haala kanaan giddugala daldala Caribbean Traders daldala karaa dheeraa turte jechuudha. Sarboo Araddoo addana Arda 19 biyya Bushaa tureera. Akkasuma immoo gara jaarraa 19 gara dhumaarra immoo mootii Fattansaa Iluu inni dhuma biyya kana Bushaa ture. Innis immoo giddugaleessa godhate akka Bushee fi yeroo dhuma sana immoo Konfidireesii Oromoo Lixaa, Wallaggaa, Iluu Baabur, Jimmallee teessoo isaanii akka dana godhanii biyya sana akka isaan Bushaa turanii. Haa ta'u malee booda weerarta bara weerara Minilik keessa immoo bara 1875 haaluma weerara sanaan mootummaan ammayyaa immoo fidannaa isaan akka itti dhaaban hin beekama kanarra ture jechuudha. Ilu Baabur fardi booraa jeessan faachuma kooraa. Ilu Baabur fardi booraa jeessan faachuma Magaalaa Gooree akkuma beekamu magaalaa Guhaan Gooree qofatu hin taane magaalaa guddittii Itoophiyaa duraanii turte. Magaalaan kun magaalaa guddittii Itoophiyaa waan taateef hambaalee seenaa hedduu qabdi. Akka aanaattis ta'e akka magaalaatti hambaalee seenaa 22tu galmaa'eetu jira. Isaan kana keessaa hambaaleen seenaa gurguddoo jedhaman Abisiiniyaa Baank yookaan Baankii Abisiiniyaa Finfinnee ta'an yeroo jalqabaatiif kan hundeeffame as Gooree irratti hambaa seenaa ta'ee galmaa'eetu jira. Gibbi Abuunotaa kan jedhamu manni sila daawwattan kun hambaa seenaa irratti hojjetamaa jiru haaromsuudhaaf qoonsilaan Ingilizillee yeroo jalqabaatiif bara 1906 as Gooree irratti kan hundeeffame amma yeroo kana haaromsarra jira. Kan biraa buufata xiyyaaraatiif Finfinnee boolee taanee buufata xiyyaaraa guddichi magaalaa Gooree irra ture. Inni kunillee gaaffii uummataa yeroo dheeraa ture hambaa seenaa kanallee akka deebifatuuf uummanni kun yeroo dheeraadhaaf qabsaa'aatti ture. Ammallee abeeshiniin yookaan paawariin abeeshinii kanaa as Gooree irratti ni argama. Gooreen hambaalee seenaatiin guutuu akka Itoophiyaatti naannoo Oromiyaa keessaa hambaa seenaa gurguddoo magaalota qaban hangafa jedhamteetti beekamte jechuudha. Magaalonni gurguddoon Itoophiyaa keessa jiran qabaman Haayile Sillaaseen paarlaamaa isaanii yookiin immoo bakka bu'oota isaanii walitti qabanii marii tokko deemsisan. Itaaliyaan galtee magaalaa gurguddaa qabatteetti almost. Maal godhanii teessoo Itoophiyaa kana gara Gooreetti as finnee animmoo iyyannoon biyya alaa deemaadhaan. Teessoo sana akkuma jedhan murteessanii ji'a bitootessaa 17, 1928
bitadde wal disadi fay rasim rufay nimo bakku bu asani godani teso etiopia asfidane chu teso etiopia atate gore nega yabitote sakura torba digdemi sadetiti amma ji asadasa kura sagal digdemi sagalit teso etiopia atate tajajilta chu anna yero ingilizoni rufani edne galani ji asadet boda New Zealand ni rat bi English rat le guys rat barre famera the second city of Ethiopia gore invaded yadani barisani qab gore qabamte teso Ethiopia lama fashion torte dani e ga yerosana bitode world sarikwa war bi kana bushaturan gore ratani Ethiopia bushaturan gotota war bosene jirani socho aturan itani rat yeratsana timakamani alakanan teso Ethiopia sade torte gore ni yechu bindanda ama gudina magala kana afsawo vakante konsulan ingilizi kuna sitema na musati ingilizoni malgorani barakura sagal duwa sadi minilikin officially gafatani de sitema na jarachu fi ayematan sawam nisas ingilizin sudan kesature barasana sudan jechun bi ingilizi chola sandalala karagam bella jamarani mesha bi alatias geshuf ega gamo adena tijaramu fi mo wajira adena tijaramu partition addada fi mo malgoran hoji kanu jetu kan barasana mo mana sa ijarutin kambe kaman armenianu taturan armenianu nukune ga alamali mana jarani wajennu mana akusa sa tau mana jirenya sani sa tau mana sani tidaleleni sa tau aga mukaf biyora wajitani manu am illalu kana maga manu gurgudda illalu kana chukot kara europati mu meshan fanjif yesun wan europat hojeta muga barasana kara port sudan chezgala kara sudan fayculu yero sana shito wana denna urgofto wana denna ufubi alati korkoro non ufa kawen non ufa machinery wana denna baan addunya rato mishataman undu unuf mishan suni yero ufane sedem gara finfinne tidem gara sumale tille gara kenya tille darbatu nandu yachun international trade route delle sarara gudate halu makanan arabon greekon italanon armanon sudanon ufane deti mana jarachu jammaran suuki jarachu jammaran deldeli suni sadarkansa ol gudate giri yaro sadar kan sawul gudda to malte absinia bank business ena loddi wocho fille bara kuda sagal kuda shannanno sanatti absinia bank enatti dratti da ijarami finfinne tane choko ega kuni do jiru kuni do banki absinia di banki absinia kuni kanunde fami barakuda sagal kuda kashani da akko be ko modelli so sudan kuni sal dalala gudatore bal dalala sanamo lodi gochu bachu business in barbachi sadore barasana banki kun finfinere tapsinia banki durunde famu sanatane gorefi harari sanake sato kotore chuda manni gudana denatore akacara manisuni digame anama adena jiru manakarshit manakarshin kese jiru da ala kadani nikune ga indi gamne gati cimata efi digamu rafe de nejret bajrondin kun yero kiflagari agaro teso akateso ilubaworitis akateso etiopia tille bajirondi ethiopia state ture qabeñi ethiopia le det yero ege majiraachu adena yero teechokoti kanatun teso ethiopia ji otaftaati timiti han agidugala lubabor bajirondi lubabor bajirondi ethiopia taate tajajilteetti ega halatti manichimo jaramelala manakan ega armenoon tujare dagaraati ojjetani mukarraati ojjetani halakanan archive baldaatu giras kees archivein bara durirra qabe bara sugo kuda sagal duwa jaraati qabe ee sarabores kanjiran barrefamon nadadda kitabon nadadda malletto kantan kan archive library guddaftaw dendan aske sejirochu science archive library tino demne library guddatu kan ke sejira document nadadda research volunt aske ne sejirochu ra inne kanmo halati manichis ijaramesimmo wan guddadacho kuni majid gibbi kan jira muda kanyasbach abud majid kana majid ro kan lale biya libarasawi da namichisuni manni kuna ga kubalalamu jalal manakusati
mana jireenya ture boodas immoo American Dr. Rant kan jedhamu hospital giddu galeessaa godhe itti fayyadamaa tureera. Anna manni kun egaa kan mana kana ijaare Armeeniyaan hoteela. Haalatti manni kun ijaarame baay'ee dinqisiisaadha. Inni ilaallu kun attamitti ijaarame dhagaa muka biyyootiin ijaarame. Anna haala kanaan hambaawwan 22 galmaan keessaati sadarkaa tokkoffaatti kan isa kanadha kan ilaalamurra jiru. Anna manni kun haala kanaan lammii biyya alaa yoo tureyyuu bara 1943 haala sillaaseen addaan dhufanii turanii bara sana mana jireenyaa abuuniif jedhanii qarshii egaa qarshii baay'een ture bara sanatti Dr. Rantirraa akka isaan bitanidha seenaan kan ibsu. Egaa haaluma waliigalaatiin gisee ilaallu manni kun haalatti ijaarsa Armeeniyaanonni ijaaran keessaati. Mana isa guddaadha, mana isa miidhagaadha. Gisee hambaan galmaa'us immoo hambaa keessaas immoo gisee galmeessan isa nugusadha, isa guddaadha jedhamee kan fudhatame kanadha. Otoo warra deemtanii ilaallattaniiti haalatti mana sana barri ijaarame ilaala gaama bara 1915 manni kun ijaarame. Naa haala kanaan jira, baay'ee nama gammachiisa haalli irra jirus. Goreen mana moofaadha danuu yoo ilaalu kun hedduun isaanii manneen seenaa qabeessa jechuudha. Manneen gandaa 700 oltu jira magaalaa kana keessa jechuudha. Manneen gandaa kana haaromsuu irratti bajata dilee qabannee, bajata galii keessoo mana qopheessaas qabannee ganda gandaa manneen qusannoo ijaaraatii jira jechuudha. Akka bulchiisa magaalaatti ganda gandaa, ganda furqabnaa, ganda furandatti manneen qusannoo ijaaruutti jira. Manneen suphaman suphuu irratti argamna. Mana bara kana qofaa miliyoona 1.4 immoo mana gandaa kana bakka bu'iinsa sadarkaa isaa parsantii 100 oliin kan fooyyessin ijaaruu irratti argamna jechuudha. Keessumattuu imbaasiin Ingiliz dhufee qabeenya isaa kana ilaalee waan deeggaruu qabu, waan gochuu qabu, waan gumaachuu qabu akka godhu dhalattoonni biyya keessaaf ala jiranu goree jaallatan, goree irraa hambaa seenaa kanarraa baratan, hambaaleen seenaa kun seenaa ta'uu qofa osoo hin taane qorannoof qo'annoodhaaf ni fayyadu jechuudha. Hayyoonni qorannoof qo'annoo gaggeessan hambaalee seenaa kana irratti gaggeessuu danda'u jechuudha. Isaanillee gara kanatti dhufanii hambaa seenaa tokkoon tokkoon see eessaa kaatee eessa geessee maalirra jirti waan jedhu madda qorannootiis jechuudha. Goreen bakka kuufama aadaati, kuufama tuurizimii, madda tuurizimii jechuudha. Bakka daawwattuudha goree jechuun open museum jedhamtee beekamti. Open museumiidha. Wanti hundisee wanta daawwattuudha jechuudha. Kobilistooniin akka biyyaatti amma teekinooloojii haaraa ta'ee dubbatamu yeroo jalqabaatiif Itoophiyaa keessatti goreetti eegale jechuudha. Kanaaf goree wanti hundisee wanta daawwatamu waan ta'eedhaafi miidiyaa adda addaatiin hojjechuu irratti argamna. Gara fuulduraattis kana caalaa ni hojjenna waan jiru qabna jechuudha. Amma yoo deemne amma naannoo Gondaris yoo deemne, iddoon biraas yoo deemne, Hararis yoo deemne hambaan amma kana bal'aan jiran ittiin fakkaatu gizee akka seenaatti ilaalu. Kunis maaliif UNESCO'tti akka biyyaatti galmeessisiifne irraa amma maaliif akka addunyaatti illee galmeessifnu hambaan jiru kuni hiiza intarnaashinaal ruutti nu gara fuulduraatti immoo viizhinarii kan ta'uu dandeenyu amma yoo kibba Sudaan kun yoo cime riisorsii guddaatu jira amma boba'aan bal'aatu jira. Naa dallalli sunillee gara fuulduraatti riivaayiv gochuu danda'a akkaataa maqaan illee guddisa jenneeti. Anna yaada viizhinarii amma mootummaa Gambeellaa wajjin illee marinni ture yeroo darbe. Naa sararri kuni deebi'ee haarome immoo Renaissance jedhamu bara haaromsaa keessa gala jenneeti. Hambaa 22 galmeessineera sadarkaa federaalaatti. Hambaa 22 galmaa'e keessaa immoo qoonsilaan inni addana ijaaru kun yennas jigaa ture. Innaa isaaniin kadhannee itti deddeebinee nu hayyamanii amma kun maintenaansiitti galee jira. Sanarraa qabeemmo kun masaraa mootii teessoo Itoophiyaas immoo ji'a 7 nuti turellee kun baddaa irratti mul'ata. Sanarra darbee Abisiiniyaa baankiin kun gama kana jira. Akkasuma immoo gamoo gurguddaan kaatedraaliin Itaaliyaanii. Saaliin safaariyaan kaampaaniyaan gurguddaan bara sana danda'u turanillee gamoon isaanii bal'inaan mul'ata. Haala kanaan hambaan gurguddaan mana 22 ta'u sadarkaa federaalaatti beekamtiin argatee maxxansame harka keenya jira amma. Bara 1962 giddu galummaa ishee irraati. Giddu galummaa godina Iluubaaboorraa teessoo Itoophiyaa Iluubaaboor ta'uun ishee hafee gara mattuutti waan ce'ee egaa haala teessoo lafaati yeroo sana
male masanati goren saraka wala tortega manne manne sabab barida turani e manne jichu motira ma ala daddati ni manne ni gurguddo tiru manon gurguddo be kamon kunan wa biya lami biya ala turani bara sana na sana sana kam mistra ta de miser malaka fi negdifa e ma ita major shumi ngira dana e state treasury ni gero kunan falle saraka gudda turu yek negara sinar no e magalad dinalle magalad redwa falle kashin gargara turte na magalad kunu ko ethiopia ti magalad gudda turte kada fi simmo motum ma yero sana teso ethiopia gudate magalati guddisuda famojin gudda gurguddato je tamati jira barakana qofatille investoroto kuda sadida abboti qabenya qonnambulota gara abboti qabenya tican investoroto kuda sadi gamo darbi sadida anga gamo darbi afriti lafakare metra kare metru skeri kuma dibbasadi kuma dibbasadi kuma sadi oli kenene manneng ganda magalati ke samana furtamila madigne investoroto haf lafakana dabarsine kenenera investment bi fakanan bifa ala bari data inamma gamowan e gala manejira nulle hala kanano je tamajiro chu investment idane chu magala gore ke satti isan kun wal dale imata sadi dafi qonnan bultota kuda sadi dab lafa dabarsine kenene gamowan ejarati jira ambale sina kanas konsul angelis dabalate suppin sar targamna chura gam investment tin gam dandi ke sotin gam ifsadandira le wagota fin kabdu turte goren barakan ifsadandira le akuma gartan magala kana kesa alkan ifsadandira ga shenefi amalle oji kana tu netu oji chajira chur talianin kan ji fatam te saragato ko fara tasit gore rat sambe rat chur kan ka bajaji ru garu ay te makale rat ka bajaji rat chur kana bakka sina ka bakka qabu kanati adaf tourism sambe rat ka kabajam akoro miatille yamoto marati ibago chajira ada kenya dudale kenya akasuma sambale sena mbijatin kabdu amban sena ngoren kabdu kambijati kan gore ko famiti wante daf kabenya biya kana kunun suratimmo harom suratti eguratti dawochuratti hawatoni tourismille dufani ka dawaton goren sena gudda kabdi teso sernagada oromo motin oromo ni duma fantasailo halakanan biyakan bushaturira dalal adunya ke setille saraka gudda hambawan kana ke sejrenisle baye ballada garu galan mammo mankatin tinoshi oltikenno jiramite na sina balla kana akuma muzima te wani lalamu da magal kuni ga wan balla ke sat kana jenne Gawatota kopi sonoro mega kopi kenya ratin magala gore tergamudan bakke wansene kabesa tokolaman kanisin bran genyi kana fakata magalatin baka wata turizimitati madregali dinagdetati gudin oromiyati fakagumachitu abdi kamna arraf jinni kan kendefane kana fakata si wolin kananture anifadalisati orabula debe Il babor parti bora je sanfa chumakora il babor parti bora